Baynakumaa fi khayriin isaaniin jechuudha. Insha Allah itti aansuudhaan dargaggoo asir dhaabbate san, reefu salfii as dhaabbatan san, obboleeyyan keenya isaan dargaggoo sanii fi warra ammas hin ka'inii jira madaraka irra jiru. Isaan saniifin du'aa'ii godhaa. Rabbiin salaata subii duratti qaama isin haa dhiqachiisu. Aamin hin jettanii? Rabbiin salaata subii duratti qaama isin haa dhiqachiisu. Aamin hin jettanii? Shamarree teenyallee Rabbiin salaata subii duratti qaama isin warra bishaan danfisu isin haa godhu. Abshiraa, naman dhibu bishaan danfisuun amma naman dhibus sookeetumatti suyxa. Sodaatina homaa. Yookiin warra barraadaa naqee bulchu san Rabbi isin haa godhu. Gaafa baddaa ol baatan barraadatti bishaan naqu bulchu. Hin sodaatin, keessummaa dhufnuuf jettaa namticha. Ayizoo allawullee. Warra ammaas ansoolaa kophaa uffachuu sanirraa, ansoolaa single sanirraa ansoolaa nama lamaa uffatu Rabbi isin haa godhu. Itti aansuudhaan daqiiqaa xiqqoo takka naa kennameetii wahuma cuunfaa anis haxeerareetumaan isin hima, haxeeraraan isin hima. Maa jettan? Anis haxeerareetiin guyyuu gurri kiyya waan na dhaga'u jira. An tiyyan dhalanne bareedduun fuudhaa tiyyan jirtuu dhalaan tunis hogguu kun dhufe iyyoo jetti. Iyyoo fuudhu jirtii bara. Wannummaa isiin zawwaju jirtu iyyoo zawwaju jirti. Iyyoo annaan taal. Maaliif akkana taane beektaa? Irra hedduu musalsala laalanii dhiira babbareeddu tana, dhiira waniidhaan dhuftu tana, maal jedhaniini, portokoolaan dhuftu. Muraayaarraa dhufaa namtichi achii filima dalagu san muraayaa guddoon if lallaalee if tottolchee dhufaa bara. An amma manuma kiyyaan kana fi suuqee kana fi suuqee akkan hodhufe malee ummanni sani bareedina ni tolchan, ni qoran, qoranii achi bahan. Namni yoo dhiira tana hedduu laalu dhiira akkasii malee hin fedhu. Ajaa'ibaati. Iyyoo jetti. Nuti babbareedaa akkasii hin qabnu, yaa faaxee teenyaa. Gurraachuma kana. Gurraachuma kana. Laala. Laala. Irra hedduu mushkilatul unuusaa jedhaniiti sheekootii yeroo cufa haasoyti. Mushkilaa rakkoo konfaleessittii fi konfaleessii heddummaachuu. Addunyaa irra kanaa heddummaate. Bisababi cuzuufi ani ziwaaj. Sababaa fuudhaaf heeruma didanii jecha. Dhiirtinis maal ja'a? Gaafaan ani makiinaa akkanaa bitadhe. Makiinaa hin agarre akkanaa bite. Mana dachii bitee maarree ijaarradhe. Gaafa kanaan jaartii fuudhaa ja'a inninis. Jidduu tanatti umriin deemu jirti. Yoo maal ja'a dhiirti? Dhiirti maal ja'a? An tiyya bareedduun hin mul'anne, bareedduun fadhaa, tiyya ganaa hin dhalanne, bareedduu ja'a jechuudha. Diimtuu waan adda addaa jira. Hatta bara amma himuun fadhu waan biyya Arabaa jiru san, gurbaa tokkotu makiina safii hodha. Wayin isin hima, makiina safii hodha. Dhufeetii micayyoon hodhachuu dhufte, fokkotaadha gurbaan kun. Hogguma dhuftee akka laaltee fokkotaadha. Akka nama laalteeti wa izal wuxuushu xushirat jettee ni bara. Fokkina isaa keessa. Inninis isa isii daran isaa fokkotaadhaawu. Akka nama laaltee wadaraba lanaa masala wanasiya khalqaa jettee sin. Fakkii nuu dhawaa ifiifuu ifin agargu arkuuyye. Laala, bareedumina jaahiziin isin hima. Taarika Islaamaa keessatti namni jaahizira nama kofalchiisu. Chaarlii Chaappii kayyaan hin jiru biyya faranjii kan nama kofalchiisu addunyaa irra beekame. Akka hawaasa Islaamaattis jaahiziin nama kofalchiisa. Ifi juhaa jedhaniin. Jara lamaan kun jaahiza kije dhalaan takkaa lakkafee lakkafaa jedhaniin jiru. Dhalaa tana takkaa dhalaan namoota hin beektu je. Dhalaa lama qofaan namoo je. Beekaa, jaahiz jechuun fokkotaadha. Namni isarra fokkotaan jiru. Yaman dhaqeetiin je. Guyyaa guutuu kanam tokko nan dubbisiin hin galee je. Fokkina kiyya keessa. Fokkina kiyya keessa. Akki je, makkalaakayaa takkaa fi miciyoo takkaan namoo je. Miciyoon makkalaakayaan tun. Ittiin dhufe jee, dheertuu samii san keessa geesse jee. Ala wassaalan hin jeen jee. Akka gaa dhiirtii amma wal lakkabsaan hin jeen jee. Kookoorii narra ol bahi, addunyaa daawwadhuu naan jette jee. Dheertuu miisiin, inni gabaabaa hangana gaa. Koon narra ol bahi, addunyaa daawwadhuu naan jette jee. Achumatti qeensa fi cabsee maaliin lakkafa jee kute jee. Takka ta biroo biraan dhufe jee. Tiyee jee. Tiyee jee. Jennaan hoottu naan jetteetuma na dura deemte jee. An jalaan deeme jee. Jalaan deeme jee. Namticha dahablee bira na geessite jee. Namicha dahaba tolchuun beektanii? San bira na geessite jee. San bira na geessiteeti misla haazaa jetteen jee. Namticha dahaba tolchuun misla haazaa. Jettee achi na dhiiftee kutte jee. Hoggusaniin boo maaliif namicha as na fiddee misla haazaa naan jette jennaanu, hamartii dahabaa na fidetteeti sheexaana irra footoo naa kaasi naan jettee, ani intala sheexaanaan agarre jennaan ati kana si fiddee. Si galeemma? Yaa warra yaa abbareessu, akkana inninis bareedduu ajaa'ibaatiin fadhaya. Isiinis kana gurraacha jechuun jirti, filima laalu jirti, isin diimaa. Yoo duuba akkanumatti wal goone, yoomi haraashiin qotti, yoomi midhaan bilchaata, yoomi waa dagaaga, yoomi nuti islaamummaa wanni taate? Laal, adlu nisaa'i mushkilaa jedhaniiti amma sheekotiin haasatu. Adlu nisaa'i ani ziwaajil akuffaa, joollee dhalaa dhorkuu warra isaan madaalu, sababaa maallaqa hin qabne qocha bichaan warra isaan madaalurraa dhorkuu, heeruma dhorkan. Intal maal kana kun maal qaba, maallaqa maal qaba, aangoo biirootam dalaga, dukkaana qaba, madaba kam qaba, ruustaraadhaa qaba moo maashillaatara jetti. Nuti ilaal, ijoolleen tiyya dahaba malee heerumtee hin beektu, ijoolleen tiyya caanceessan malee, ijoolleen tiyya laa faroora kana guttu malee dubra killee qabuun fakkaata, dubra killee qabuun fakkaatuun qaba dubra. Yaa obboleessoo, laal, akkana laphee dhawachuun kun gaarii miti. Kufuu'a jechuun, hiriya jechuun manaanii miti, kafaa'atul beeytiidha miti. Laal, amma kafaa'atu diiniidha malee. Amma akki jaan intala warra sheekaa garuu immoo warra isaanii sheeka malee, isiin sheeku fooxuma baxxaqee tokko asirra kaayattee deemti. Maqaa warra isaaniitiin, maqaa ganda isaaniitiin boru bucaan kun booya jechuudha. Isiin immoo laala, warra keessan hogguu fakkaattan, haadha abbaa keessan hogguu fakkaattan, fuula qofaan hin fakkaatina. Wanni isin hidhama dargaggoo walaa dubraas, sheeka abbaan kee sheekaami, abbaan kee aalimaami, zaawiyya qabaami, abbaan kee kitaaba maktabaa qabaami, abbaa kee fuulaan fakkaattee way abbuma fakkaattee jechuun faaya. Abbaa keessan faantaan fakkaadhaa, faantaan abbaa keessan miilaan fakkaadhaa. Jabaan namaa nama abbaa fuulaan fakkaatu miti, nama abbaa kotteedhaan fakkaatu malee. Kufu'atul beeytiin nu cinqemma. Intala warra abaluuti, intala warra abaluu abaluu abaluuti. Qaqqaltee ni nyaattaa warra abaluu? Warra abaluu wajji jiraatta? Gurbaa warra sheekaati, warra abaluuti, garuu abbatti hin baane. Gurbaan maashistar laalaa oola. Hogguu dhalaa maqaa dhoyne, hogguu dhalaa musalsalaan hamanne, isinis maashistarii isin hamachuu qabna. Gaaf tokko dhalaan na himatte, sheekh, akkanaati guyyuu musalsalaan nu hamattaami, dhiirti kubbaa laaltii naan jaani bar. Tanaafi isinis kubbaa laaluu eenyu isinii fakkate? Tanaaf rakkoo jira, rakkoo. Izaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu. Namni diinsaa jaalatta, amala isaa jaalatta yoo isin dhufe fuusisaaya. Wa illaa, yoo fuusisuu baattan, takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir woo wa fasaadun ariid jette. Yoo nama diin qabu, amala qabu. Nabiin bar fuudha aangotti hin hirkifnee bar, fuudha madabatti hin hirkifnee bar, fuudha maallaqatti hin hirkifnee bar. Wasiilaadhafu maallaqni wasiilaadha, dildila. Qabeenyi dildila malee gaayaa miti bar, hongaa miti bar, hongaa miti. Silaa honga ta'e maal jee nabi? Yaa ma'ashara shabaab, yaa tuuta dargaggoodha. Amma dargaggoo godha, dargaggoon maallaqa qaba dura. Dargaggumaa bar amma yaa ma'ashara shabaaba guja'u, dargaggoon maal qaba? Silaa maallaqa qabaate, silaa dubbiin maallaqa taate, dargaggoo yaamu haa. Yaa ayyuha tujjaar ja'a malee, akkasuma akkasuma yaa ayyuha naggaadiyyuun hin jedhu silaa. Silaa akkas ja'a bar. Inni nu eenyu yaame? Eenyu yaame kaaboo? Garangorraa kana yaameemi? Ee bar, kanuma yaamee bar. Kun maal qaba duuba? Hawaasni wal gargaaree akkasitti xiqqoo qabuun yoo waliin fuunaaf heerumni sabanne, takun fitnatun fil ardi wa fasaadun arid. Bareedumina hin laalina. Bareeduminni Yuusuf akkam godhe? Laal, jaahiz fokkina isaatiin dhalaa lama jala nagaan baane. Shamarran na dhaga'uu jirtanii? Ee, diddiimattan isinillee ajaa'iba, maaltu isin diimeessee anne? Wallaahi isin jaa. Wallaahi wallaahi abbaan maal abbaan gurraachaa micee hin diimtu. Wallee ifaa kanaan deema. Laala laal, jaahiz fokkina isaatiin dhalaa lama jalaan ajaabe. Bee mun baane. Booba'ee mun baane jaahiz fokkina. Yuusuf bareedumina isaatiin Zuleekaa dhukkee irraa kaasti. Waraawadatuhu allatii huwa fi beeytihaa an nafsihi. Waraawadatu isa barbaadde. Allatii isiin huwa inni fi beeytihaa mana isii keessa jiru. An nafsihi lubbuu isaarra isa barbaaddeeya. Maali firaashaan fadhaaya. Wagallaqatil abwaaba. Quraanni aghlaqatin jedhu. Hulaa gad deebistee jechuudha aghlaqa jechuudha. Wagallaqat yaa hulaa xirqim xirqim keessaan goote. Cuccuftee daakilaan isaa wallee hin beekne. Qaalat heeytu laka. Ona siif if qopheesse, abbaan manaa yeroo tanan galu itti gaafatama cufa anaa fudhata, rakkoon takka sirra hin gahu, yoo ijji kafijjillee qabamte ana waas jetteeni bara. Maal jeen? Laal, Yuusuf jechuun dardara yoo hancufa cirri godhe, laal, bilufoona kanaan tuquu danda'a yeroo sana. Hancufa cirri godhe. Dhibeetaami? Dardara dargaggoo jechuudha. Irra jedhee waan fedhe basha godhuu danda'u. Isii akkasi bareeddu. Isa ama 30. Haya, isii akkasii maal jeen? Qaala itti yaadne, laal. Direct quraana qaraanaaf. Qaala osoo itti yaadin, qoy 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 osoo hin jenne. Maal jaa quraanni? Qaala ma'azallaa. Itti yaadne, gororan buufne, hin kajeelle. Akkasitti Rabbi ittiin maganfadha waan ati itti yaamtu kana, innahu Rabbii bar abbaan mana keetii ahsana maswaaya bar tolana ooleya, qubsuma kiyya tolcheeya. Gaafa mucaa kana fidu maal jee Zuleekaa kanne? Zuleekaa akrimii maswaahu asaa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan hin jenne. Silaa Yuusuf Zuleekaa irra babahe, beera ministeeraa cufa irra babaha beeka. Akkasii bar barni mijjaawa karaanii. Abba, mucaan kun ይሄ ልጅ በጣም ቆንጆ ነው jettiin beeraan ergadhaa oggu tokko tokko jettiin akkasimi duuba oggu sanoo hulii achumaa marmaa jaadhamaa mattaa ergamaatuma irra babaa, bishaan matan naqan miila hanqatu, akkasii akkasimi bishaan matan naqan miila ni hanqata, laakiin takkittuma san hulaa fi cufeemi. Wanni inni ta'e maal? Bareeduminni isaa karshallee geesse Yusuf. Bareeduminni garteemi? Bareedumina asitti hin dhaajatina, bareedina xabi'aa namaa fadha. Fazfar bitaa bitaa ittiin jee. Tan maratadhaa jee nabiin. Ta diin qabdu maratadhaa jee. Bareedumina immoo xabi'aa namaa fadha. Rabbiin ta bareedumina qabduu fi ta diin qabdu yoo waliin isinii kanne, kun chanceiidha. Carraa bareedaadha. Garuu filmaanni keessan ka dura maal ta'uu qaba? Ka duraa filmaanni diin ta'uu qaba, amala ta'uu qaba. Kan biroo immoo ba'adul haflaati gariin hin agarree, haflaa aruuzaa kun dhiifama naa godha. Macasiyaa keessa jira, badii keessa jira. Dhiyoo tana wallaahi wabillaahi an qafiira dubbadheetin jira. Kalaa miilan irraa muree mancee na gurguru hin jiru. Awwayyaalee irraa hin sodaanne, isin kana dhiisaati. Isin kana na sodaadhaan. Laal, aruuza tokko malkaarraa makiinaa 1000 eessa geessan? Ciroo geessan, wallaahi isin jaa. Niqaama uffattee, niqaamuma keenya silaa nu baafte, hijaaba uffattee, osoo koronaan jiru, osoo miskiinni kabeelewe jiru, osoo namni rakkataan jiru, namni waan nyaatu dhabee, makiinaa 1000 ciroo geessee aruuza fidee akkam? Hijibaaf protocolaaf hijaaba keenya uffate, hijaabuma keenya silaa nu baase, keenyaaf hijaabni kashakkotiiti. Akkasi 1000 haruuzni kunis baasii fi waasiin isaa xiqqaachuu qaba. A'zamu nikaahi barakatan aysarahu ma'una. Ka hin agarree barakaan isaa guddaadha. Ziwaa jarra ka barakaan isaa guddaadha kami? Ka baasiin isaa waa xiqqashoo. Yaa haadha intala dhalte, yaa haadha dubra dhalte, haadha dubraa dhageeffadhu. Micayyoo tee bakka itti godhu yoo feete, nama diin, nama amantiidha, abbaan ka dubra dhale. Zamanni zamana hamaadha, zamana isin beektan sanii miti. Zamana fokkotaadha. Tanaafuu gaa yeroo illee dheeresseetiin jira, galatoomaa waan na dhageeffattaniif dhiifama naa godha. Namalees nama hedduu jira, sheekotiin tattaa'u jirti. Numaan gabaabsa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullah. Ustaz Hamid nuuf eebbisaa inshallah.